Ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan dhiiras kan shamaraas bakka jirtanitti jaalalaaf kabajaan isiniif qabu isin bira haa ga'u isiniin jecha adda waan xiqqoota kan qabadhee isiniif dhiyaadhe hedduu takka isin jaaladhallee isin kabajallee baganaa jiraatan isiniin jecha anillee nagaa kootii fayyaan kiyyanaa eegama walaloo xiqqoosii waa'ee shamarranis ni ilaallatti waa'ee saba koo walumaa galatti tuutaalee ni ilaallatti kanaaf ammoo walaloo saniin duratti sirba kanaan Lagana mas alaga jedhaa itti suudhaan ammoo walaloo kiyyaa mata dureen isaa maaf ol sakaalla jette. Egaa maaf ol sakaalla jechuun hunda keessaniyyuu isinii galanatti fakkaate maaf ol rakkisna maaf ol cinqina jechuu kootii isiniif yoo galu maaf ol sakaalla. Maaf ol sakaalla guddaa xiqqaa maraan waliin haa dhaadannoo yoo maraa halkan bari'uu fi dukkana ari'ee numa keessaa bahee kan waliin nu dha'e maal callisaa ol kaasee beeksisaa dubbiin koo dubbiidhaa hin qabu faalama intala Oromoodhaa san saba badhaadhaa maaluma sodaadhee ittiin ukkaamamaa dhugaa jirtu himee maal adabbii qaba dhugaa jirtu himee maal adabbii qaba ooyaa Oromoota wartee gosa badhaa nurratti dhalattee haqa nurraa qabdaa ittiin nu guddiftee seenaa aadaa duudhaa nutu irra lifee dagatee san hundaa jaalala dhiisanii jibba hammeessanii arraba waliddaa fagotti wallaalee ijumaa wal qurxaa walirraa fagaannee halaala wal jibbaa halaaluma teenyee halaala wal jibbaa safuu gannee keessumaa ol kaanee jaalalaaf kabajaa dabareewwan seenaa daaraa adii goonee hayyoota dubbatee shamarran kabajaa maqaa balleessinee waan hin taane jennee xurii itti seenee yoo badii qabaanne maaliif nun gorsinee maaliif gorsa dhabnee maaliif himamne balbala banaa jiru fodda ammaaf bayanii gorsa dhiyoo jiru kan Oromoon mammaakee asitti dhiiftanii maqaan waliin mallee maaliif nu baaftanii maqaan nu fedhe maaliif nu baaftanii uf anoo mummu'amee gadi qabee laalee shamarran Oromoo maqaan nu badeebee dhiisaa aadaa badaa arraba keessanillee safuullee eeggataa qaqqaaliiwwan tiyyaa aadaa boonsaa qabnaa Oromoof galataa nutu irra yoon wal jaalanne alagaan barataa yoon wal jaalanne alagaan barataa loon abbaan gaafa dha'e ormi ija balleessaa adaraa amaanaa jibba nurraa dhiisaa jaalala hammeessaa adaraa amaanaa jibba nurraa dhiisaa jaalala hammeessaa Oromummaa ibsuun dhaloota isaa fiigee diina nurraa diigee cubburraa of lagee tokkummaan dalagee of kennee wareegee rakkatullee deegee seenaa isaa kan eegee of ta'ee jiraatee quuqama sabaatiif ka'ee mammaraatee diina achi darbee biyya isaa falmatee diina achi darbee biyya isaa falmatee tokko ani Oromoodha jedhee maaliif nama faalaa sira akkam seetu Oromummaa dhiigaa lammii koo ajjeesee maaliif irra dhiigaa nama miidhaa guddaa dalagee nurratti hin daganne nullee kaayanne gammetti aangoo waliif kennu jarri yoomiin rafee bulaa akka bara beelaa nu duguugan lafaa akka bara beelaa nu duguugan lafaa yoom addaan ciccitee falmii falmachuuni irra ooluu dhabne walitti tuffachuuni irra ooluu dhabne walitti tuffachuuni jabaadhaa isinii qeerroo biyya keessaa falmattanii haqaan qaama kee madeessaa qaama kan kee qofaa lubbuu kee dabarsaa nu dhaqqabaa jedhaa waliif daddabarsaa ijaarsa manaatu wal cinaa dhaabbatu diina barbadeessuuf hoyolirraa kaatu diina barbadeessuuf hoyolirraa kaatu nageenyi gaaf maraa badiin gaaf takkatti mammaaksa Oromooti qeerroon kunoo ka'ee alaabaa fannisee daandii hunda cufee wayyaanee rakkisee qarri qaran muru dhaq ilaali qeerroo shaashamannee dodolaa hasaasaa baalee boqojjii asallaa wallaggaa harargee shawaa najjoo jalduu salaalee dirree kamisee amboo jimmaa walisoo finfinnee walaabuu bushooftuu irra jiru wayyaanee si dhume sariin gurra muraa walaloo kiyyallee asirratti muraa galatooma